Bara maalii geenye, bara abaaramaa, bara gatii dhabe lubbuun ilma namaa. Namni bineensomeet namummaa wallaale, wayyoo seenaa dabseet fayyaa wal awwaale. Maal jennamee kana maal dubbanna maaloo utuu isa darbeef hin bahatiin haaloo. Adda baabaayii irratti hidhuun dargaggeessa warri Amaanu'el ajjeese kaleessa. Warri qe'ee keenya godan qe'ee gaddaa kan durii xiqqaatee kan galeef dheengaddaa. Har'ammoo kan caalu godaanni isa biraa madaarratti madaa nu furan kaafiraa. Harkaaf miilla hidhuun uwwisanii wayyaa lubbuun utuun bahin awwaalan kaafayyaa. Warri humna qabu dhiisee irra dibee eenyutti himnaree kan dhaga'us dhibe. Wayyoo jechuu malee dhabne kaa waa gochuu maaloon callisiin kaatillee waa gochuu. Dhiiga ilmaan keetii yaa'u guyyaa adii yaa waaqati laali dubbadhus faradi. Dhimimmaan Oromoo Wallaggaa yaa waaqteessoo kirraa mul'adhu al takka.